والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa 20ffaa baatii Sha'baanaa kan bara 1442ffaa majlisa ilmii shari'aa kan magaalaa Daaloo irraa ummata Islaamaa hundaaf barnoonni Islaamaa kan dabru kunoo ammarraa jalqabaa. Barnoonni keenya kan har'aan tanaa mata dureen isaa mawaacidu Ramadaan. Mawaacidu maadha? Ramadaan. Gorsowwan baatii Ramadaan jedha. Baatii Ramadaan Rabbi nu haa gahu. Al-mawcidatu al-uulaa, gorsi jalqabaa. سجلوا هذا، barreessi. الموعظة الأولى، gorsowwan baatii Ramadaan irraa inni jalqabaa akkana jedha. Mata dureen gorsa jalqabaa maal jedha? كيف نستقبل رمضان. Baatii Ramadaan akkamitti simannaa? Baatii Ramadaan akkamitti simannaa kan jedhu. Egaa baatii Ramadaan ni simannaa. Namni baatii Ramadaan simatuu keessatti wal dhaba haala garaa garaatiin karaa shari'aa qunnamuu fi yookiin gaaxxamuu fi karaa shari'aa faallessuun warri simatus jira. Haa ta'u, shari'aan akkamitti simatuutti nu ajaja yoo jennu، استقبال رمضان بالفرح بفضل الله ورحمته. Baatii Ramadaan gammachuudhaan simatuudha. Tola Rabbiin nurratti oolee, tola Rabbiin nurratti ooleen gammannee simatu. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. بفضل الله هو الإسلام، وبرحمته جت قرآن، كما فسره عبد الله بن عباس ونقل عنه الشوكاني رحمه الله. بفضل الله، ومن أركان الإسلام صوم رمضان. Baatii Ramadaan soomanuun arkaana Islaamummaa shanan irraayi. Meeqaffaa irratti argama arkaana Islaamaa irraa? من يعيد، من يجيب. Eenyuun naa deebis? Meeqaffaa? نعم، الرابع. أحسنت، بارك الله فيك. Rukni afraffaa irratti argama. Kanaaf Islaamummaa irraa tokko jecha. Islaamummaadhaan haa gammadanii Rabbiin baanu keessaa tokko maali? Tokko maalinni? Ramadaana jechuudha. بارك الله فيكم. Kanumaafuu baatii Ramadaan gammachuudhaan simatuu qabnaa. Akkasuma تهيئة المسلم نفسه لاستقبال رمضان. Baatii Ramadaan simatuudhaaf if qopheessuu danda'uu qabna. استقبال رمضان بالتوبة لله تبارك وتعالى. Baatii Ramadaan tawbaadhaan simatuu qabna. Tawbaadhaan dilii keenyarraa gara ibaadaa deebi'uudhaan, yaa Rabbi naa araarami jennee toobatuudhaan baatii Ramadaan simatuu qabna. استقبال رمضان بالابتعاد عن رفقاء السوء. Shariika yookiin waa'ila hamaa ibaadaa Rabbii irraa if duuba nama deebisu. Shariika akkasii irraa fagaatuudhaan, shariika hamaa irraa fagaatuu, saahiba hamaa irraa fagaatuudhaan baatii Ramadaan simatuu qabna. الاستعداد لرمضان بالعزم على تلاوة وتدبر القرآن. Qur'aana qara'uu fi Qur'aana tadabbura godhuu yookiin xiinxaluudhaa kurfaahuun, kanaa qophaahuun, Qur'aana qara'uu fi ma'naa isaa hubatuudhaaf if qopheessuudhaan baatii Ramadaan simatuu qabna. الاستعداد لرمضان بتطهير القلب واللسان. Wa tasxiihi al-i'tiqaad. Arraba keenya hamtuurraa dhoorguu irratti leenjisuudhaan hamaa fi arrabaa fi waan shari'aan dhoorgu hundarraahuu arraba keenya dhoorguu leenjisuudhaan baatii Ramadaan simatuu danda'uu qaba. Qalbii keenya shirkii fi bid'aa fi hamtuu yaadurraa qulqulleessuudhaan baatii Ramadaan simatuu qabna. Rabbi nu haa waffaqu.